إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فأيها الإخوة والأخوات، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبارك فيكم. أي ربين تلسا كيسا رحمة ساكيسا قويا عراتي نقهي جده ورى الدنيا تس آخرات تس ورى ملكا ربنا هاتايسو ورى الدنيا تس قجيلي آخرات تس قجيل سنرى ربنا هاتايسو. إذا yeroo gabaabaa kana keessa wanni irraa haasofnu yoo rabbi fedhe karaa ittiin qajeelumminni argamurraa taha jechuudha. Dura ni'imaa rabbiin nurraa qabu wal yaadachiifna. Ni'imaa gurguddaa rabbiin nurraa qaba. Ni'imaa gurguddaa ittiin rabbiin nurratti oole keessaa ni'imaa hidaayaati, ni'imaa qajeelumminaati jechuudha. Rabbiin tola isaa keessaa, rahmata isaa keessaa diina islaamii kanatti nu qajeelche. Nama hedduutu diinii kana dhabe. Tola rabbiin nurratti oole, tola kanarratti rabbii keenya shakkaruu qabna. Qaala Allahu ta'ala: qul bifadlillaahi wa birahmatihi fabidhaalika falyafrahuu huwa khayrun mimmaa yajmacuun jedha rabbiin. Qul bifadlillaah wa birahmatihi jedhi yaa nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam, tola rabbiitiin islimnaa kana arganne, tola rabbiitiin iimaana kana arganne, rahmata isaatiin qur'aana kana arganne, sanitti haa gammaduu. Fabidhaalika falyafrahuu. Qur'aanatti islimnaatti haa gammadanuu jedha rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Qur'aanninii fi islimnaan waan itti gammadanuudha, waan itti gammaduu isaa rabbiin itti nu ajaje. Huwa khayrun mimmaa yajmacuun, isatu caalaadha. Addunyaa jarri walitti qabanurra isatu caalaadha jedha rabbiin. Waan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuu kenne kanatti gammaduun barbaachisaadha. Rabbirraa qur'aanatu nuu dhufee, islimnaatu nuu dhufee, qajeelumina arganne kanatti gammaduun barbaachisaadha. Irra caalaa waan itti gammadamuuti jechuudha kun. Irra caalaa waan itti gammadamuuti. Wanni biraadha waan addunyaati. Isa kana immoo huwa khayrun mimmaa yajmacuun jedha rabbiin. Awlaa maa yafraxuuna bihi, irra caalaa waan ummanni itti gammaduuti jechuudha inni kun. Waan addunyaarra jiru, abaaboo addunyaatii fi waan silaa dhabamtu, waan silaa deemturra isa kanatu itti gammadamuu qaba, isa kanatti gammadaa jaa rabbiin. Idan. Qajeelumina islimnaatti qajeelle kana, qajeelumina iimaanatti qajeelle kana, ka karaa qur'aanaatti qajeelle kana bareechinee itti gammaduu qabna jechuudha. Tola Rabbiin nurratti oolee, tola isaa keessaa Rabbiin nu qajeelchee, eeguma qur'aana arganne, eeguma karaa qur'aanaa seenne, eeguma islimnaa kana arganne, wanni nurraa hafe tokkollee hin jiru jechuudha. Tuma miskiina akkamii taane, otuma hiyyeessa akkamii taane, nuti warra waan guddaa argateedha, waan guddaatti qajeeleedha. Kanaafuu gammaduu qabna. Inni kun caalaa waan itti gammadamuuti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hunduma namaayyuu islimnaa kanatti waameera. Garuu kan inni qajeelche warra fedhe qajeelche jechuudha. Islimnaa kanatti hunduma namaa osoo yaamuu, kan immoo hidaayaan jala argame warra Rabbiin fedheeftuyyuu hidaayaa kana argate. Wallaahu yadcuu ilaa daari salaam ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. والله يدعو إلى دار السلام. والله يدعو الله النيام eenyuun hunda namaa jechuudha. Otumallee gatame hin hammama jechuudha. Rabbiin hunda namaa yaamaa kara biyya nagaa ta'etti, biyya nagaa ta'e sanatti hunda namaa yaama, hunda namaayyuu kara jannataatti waama. Garuu hundi namaa ishiin jedhaare? Lakkii, hundi namaa ishiin jedhu. Hundi namaa qajeelaadha? Lakkii, hundi namaa qajeelaa miti. Egaa hoo, ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم، ni qajeelcha abbaa fedhe karaa qajeelaa ta'e sanatti jedha. Karaa qajeelaa ta'e sanatti abbaa fedhe qajeelcha. Yeroo dacwaadhaa hunduma waliin gahe jechuudha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Hidaayaa keessatti immoo halqii isaarraa abbaa fedhe khassase, abbaa fedhe qajeelcha Rabbiin. Hidaayaan islimnaatti qajeeluun, iimaanatti qajeeluun, sunnaa rasuula Rabbiitti sallallahu alayhi wasallam qajeeluun أعظم نعمة، ni'maa guddaa tahe jechuudha. Ni'maa guddaa Rabbiin namarratti ooleedha. Ni'maa kan kadhachuun nu barbaachisa. Akka Rabbiin nu qajeelchu, akka Rabbiin sababa isaa nuu laaffisu, akka Rabbiin mawaani'a nurraa deebisu Rabbii keenya kadhachuun barbaachisaadha. Ni'maa Rabbiin namarratti oolerraa qajeeluminicha kanaaf immoo Rabbiin karaa godhee jira. Karaa irra deemanii qajeelumina sanatti gahanu. Sababa Rabbiin godhee jira. Sababaa ittiin qajeelanu. Rahmata nuu gochuuf jecha. Awwalli xariiqa hidaayaa, sababa hidaayaa keessattis irra guddaa kan ta'e jedhe tawxiida Rabbiiti. Shirkiin dhabamuu, cibaadaa isaa keessatti isa bicha adda baasuu jechuudha. Inni kun irra guddaa karaati qajeelumina keessatti. Rabbiin maal jedha? Alladhiina aamanuu ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Warri amananii iimaanii isaanii shirkiin hin makin, nageenyi jaraaf tahaadha addunyaattis aakhiraattis, وهم مهتدون, jaratu qajeelaadha. Amma qajeelumminni eenyuuf kennamaa jira? Warra amanee iimaanii isaanii shirkiin hin makiniif qajeelumminni kennamaa jira. عبد الله بن مسعود رضي الله عنه مع الجلاء لما نزلت هذه الآية، يرو آية كنبوت الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم جتشونك يروبوت صحابة إرقما ربي رت عليه الصلاة والسلام جباته جا. صحابني ما جرن أينا لم يظلم نفسه نكيسا إن لبو سامينه ما نهندنو لبو كينيا ميداتين يو ربين مو ولم يلبسوا إيمانهم بظلم جراجرة ظلم كان همكين جراجرة جاني وقو جريات دان إرقما ربي ما جرى عليه الصلاة والسلام ليس كما تظنون أكسيادا سنامتي براجدين إنما هو كما قال لقمان لابنه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. دبين أكا لقمان المساتين جد سنام يا المكية جد لقمانين ربي شرك فيتين شركين ظلمي قدادا جد شركي كانت ظلمي قدادا جدين. إذن إن ربي ولم يلبسوا إيمانهم بظلم إن ربي جلسوني بشرك جتشو شركي لان كان همك جتشو. إذا ربي سبحانه وتعالى ورأ منيف بالما سينجر ورأ مني إيمان ثاني مو شركي لان كان همكين بالما سيني مالتو إساني أرقمو بالما سيني نجيني إساني أرقمو waan silaa namni sodaaturraa nageenya qabu jechuudha jarri. Adaabarraayis ongaayinarraayis nageenyi isaanii jiraachuu rabbiin isaanii baallame, akkasuma hidaayaa rabbiin isaanii baallame qajeelumina addunyaatti siraata almustaqiimii kanatti qajeelu jechuudha. Gaafa kami kaakuni gaafa tawxiidaa qabaatanii jedhan, gaafa shirkiin dhabamee jedhe hidaayaatu isaanii jira. Hidaayaa argachuudhaaf laazim tawxiidni argamuun jechuudha. Tawxiidni argamuun dirqama hidaayaan nama argamuudha. Yoo namni iimaana isaa kana shirkiidhaan makee jedhe dubbii waa biraasaa jechuudha. Amma rabbiin kan inni dubbataa jiru iimaana isaanii shirkiin kan hin makin jedha. Shirkiin kan hin makin gaafa namtichi iimaana isaa kana shirkiidhaan makuu dhabee akkasuma macsiyaadhaan bidcaadhaan waan adda addaatiin gaafa makuu dhabee ulaa'ika lahumul amnu amnii tahammii ta'etu isaa jiraachuudha. Nageenya guutuu ta'e argata, akkasuma hidaayaa guutuu ta'e argata. Amniin taammii qabaa naaqisii qaba jechuudha. Amniin taammiin jannata rabbiitiin wal gahuu cadaaba tasuma itti seenuu dhabu. Gaafa iimaanni isaadhaa iimaana akkasii ta'ee tawxiidni isaadhaa tawxiida shirkiin hin makatiin, bid'aan hin makatiin, macsiyaan hin makatiin gaafa tahee jedhe amnii taammii argata, hidaayaa taammii argata. Yoo naaqis tahee jedhe immoo amniinis naaqis ta'a, hidaayaanis naaqis ta'a. Otumallee asliin amnii jiraate naaqisummaan duukaa argama jechuudha. Namni tawxiidaa osuma badii qabaate yoo rabbiin badii isaa irra hin dabarfatiniif kan itti qaxxaamu yoo tahe jedhe akhiiratti ibidda keessaa ni baha. Kun amniin isaa jiraachuun marraa lakkaa'ama jechuudha. Ibidda keessatti hafuu dhabuun amnii qabaachuu, laakiin amnichi amnii naaqis ta'e malee. Rabbiin tola isaa keessaa rahmata isaa keessaa warra hidaayaa taammaa argatu, warra amnii taammii argatu, warra sanarraa rabbiin nu haa taasisu. Mafhumni aaya kanaadha alladhiina aamanuu warra amananii iimaana isaanii shirkiin hin makin yeroo jedhu mafhumni isaa maal jechuudha? Mafhumni isaadha warri immoo duuba amriin lamaan kun hin argaminiif warri amriin kun lamaan hin argaminiif hidaayaan kunis hin argamuufi amniinis hin argamuuf jechuudha mafhumni isaa. Alladhiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin jedhu. Warri iimaanni isaaniif hin jirre warri duuba gartanii iimaana isaanii shirkiidhaan warri makee jedhe amriin kun lachuun argamuuf jechuudha. Ulaa'ika lahumul amnu wa hum muhtaduunaan kun amniinis jaraan argamu hidaayaanis jaraan argamu. Maal jarri akkam ta'ure jennaan hadduhum qoonni isaanii jal'inaa fi hongaahina jechuudha. Hidaayaan jaraa hin argamu jallaa ta'u jechuudha jarri. Warri tawxiida hin qabne kun, warri iimaana hin qabne kun, warri tawxiida hin qabne kun hidaayaan jaraan argamu mafhumni aayaadha. Hidaayaan jaraan argamu jarri jallaadha jechuudha. Akkasuma nageenyi jaraan argamu warri kun warra ongaahe jechuudha. Mafhumni aayaa akkas. Kanaafuu Rabbiin tola isaa keessaa rahmata isaa keessaa warra amnii taammii hidaayaa taammii warra argatu sanarraa Rabbiin haa taasisu. Tawxiinni muhimmii akka inni ta'e bareechee nuu bayyansa aayaa dhumti kun jechuudha. Aayaa dhumti kun tawxiinni Rabbii kan keenya bichaa baasuun cibaadaa isaa keessatti, rububiyyummaa isaa keessatti, asmaa'aaf sifaata isaa keessatti, ictiqaadu waxdaaniyyati illaahi tabaaraka wa ta'aalaa tokkichummaa isaa qalbiitti hidhachuun rububiyyummaa isaa keessatti khaaliqni isa qofa, raaziqni isa qofa, kan nama fayyadu kan nama miidhu isa qofa, isaa wajjiniin wanni amrii wayii tadbiira godhu hin jiru, waan inni namaa bane namni namatti cufu hin jiru, yoo inni cufe wanti banu hin jiru. Akkasuma ibaadaa hunda keessattuu kan haqa godhatu Allaahii qofa, isaa wajjin ibaadaa kan haqa godhatu hin jiru. Malaayikaa haa ta'u, nabiyyoota haa ta'u, rusultoota haa ta'u, akkasuma asmaa sifaata keessatti waan Rabbiin ofii sabachiisanii fi waan Rabbiin ofirraa mormellee irraa mormuu keessatti jechuudha. Tawxiinni muhimmiidha, barbaachisaadha, waa hunda keessattuu dura bu'a tawxiinni jechuudha. Li'annahu al-asaas bu'uura waan ta'eef jecha namni tawxiida qabu shirkii yoo itti hin makin addunyaattis kunoo nageenya argata, aakhiraattis nageenya argata, qajeelumina argata jechuudha. Ulaa'ika lahumul amnu wa hum muhtaduun. Addunyaa aakhiraa qabata jedhan. Amni addunyaa amni aakhiraa. Hidaayaanis ka addunyaa ka aakhiraa jechuudha. Tawxiinni barbaachisaadha. Tawxiinni muhimmiidha. Awwalli dacwaa rusultoota alayhim salaatu wassalaam tawxiida jechuudha. Bakki jarri irraa dacwaa isaanii jalqabani tawxiida irraa jalqabani. Awwalli dacwaa ergamaa Rabbii keenya alayhi salaatu wassalaam tawxiida. Makkaan keessatti yeroo ergaman awwala tawxiidatti yaamuudhaan jalqaban. Wasatni dacwaa isaanii, akhiirri dacwaa isaanii, kulliin dacwaa isaanii tawxiida. Tawxiidni muhimmiidha. Barachuu isaa keessatti akkasuma itti hojjechuu isaa keessatti bakka guddoo itti kennuu qabna jechuudha tawxiidatti. Namni yoo tawxiida qabaatee jedhe laa yakhaafu illa Allah, Rabbiin malee nam tokko hin sodaatu yoo tawxiida qabaate. Laa yakhaafu malikan walaa jinniyyan walaa insiyyan. Namni yoo tawxiida qabaatee jedhe eenyuun hin sodaatu. Nama akkamii? Malaayikaa haa ta'u, mootii dacheerra jiru haa ta'u, nama haa ta'u, jinnii haa ta'u, Rabbii malee sodaatu. Namni yoo tawxiida qabaate, namni yoo tawxiida qabaate, Rabbii malees immoo hin kajeelu. Inni waa naa kennu Rabbi, inni na fayyadu Rabbi, inni na fayyisu Rabbi, inni na sooressoomsu Rabbi, isa bichaa kajeela jechuudha. Yoo tawxiida qabaate. Yoo tawxiida hin qabne, waa hundinuyyuu isa sodaachisa, kulliinuma sodaachisa. Ashyaa waa hedduutu isa sodaachisa. Jinniinis isa sodaachisa, namni isa sodaachisaatuma ta'a. Namni Rabbi sodaate waa hundootu isa sodaate jedhan gariin ulamaa'ii. Namni yoo immoo gayrii Allaahi sodaatee jedhee, waa hundatu isa sodaachisan. Akhaafahu kullu shay, waa hundi isa sodaachisa. Dhakaan isa rukutti, "Ah, an badeera," jedha, hixaaniin tolle jedha. Dhakaan isa rukutaa, qurupheetitti dhufti, qodaa gogaatitti dhufaa, kullu shay, bakka waa hundinuu isa sodaachisaa ta'a. Hadhan taane hixaan jedhe sodaataa ta'a jechuudha. Idan tawxiidni awwala waan nuti irratti ihtimaama taanuuti. Tawxiida kan keenya jabeeffachuu qabna. Tawxiidni kan keenya jabaannaan inni kaanis duukaadha. Tawxiidni keenya laafa taanaan inni kaanis duukaa laafaadha jechuudha. Yoo hundeen hin tolin, wanti tolu hin jiru. Manni kun yoo bu'uurri isaa hin tolin, irra keessi isaa waan tolu hin qabu, kanuma tokkotti jiga jechuudha. Idan karaa ittiin qajeelumminni argamu keessaa tokko tawxiida Rabbiiti jechuudha. Akkasuma karaa ittiin qajeelumminni argamu keessaa Rabbitti amananii waan shari'aa waajiba goote hojjechuu, hojii gaggaarii. A'maalli hedduudha, hojiin hedduudha. Hojii qalbiitti rarra'utu jira, hojii qaamatti rarra'utu jira. Waan qalbii keessaas haa ta'u, waan qaamaan hojjetamus haa ta'u, hundaayyuu Rabbiif jecha ikhlaasaan yeroo hojjetanii, karaa ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wasallama hordofuu irratti yeroo hojjetanii jedhan, karaa kana lamaaniin jechuun ikhlaasaa fi mutaabacaadhaan yeroo hojjetan qajeeluminatuyyuu nama argama. Inna alladhiina aamanuu wa camiluu الصaalixaati yahdiihim rabbuhum bi'iimaanihim jedha. Warra amananii hojii gaggaarii hojjetanii jedhan, Rabbiin isaanii isaan qajeelchaa. Sababiinoo sababii iimaana isaaniitiin, sababii amanuu isaaniitiin. Amanuun kun qajeeluminaa fi karaa guddaadha jechuudha. Namni qajeelumina argachuu yoo barbaade amanuu qaba, hojii gaggaarii hojjechuu qaba jechuudha. Akkasuma karaa ittiin qajeeluminni argamu keessaa niyyaan namaa toluu wajjiniin juhdii gochuu, hamma danda'an wahii jajjabaachuu jechuudha. Niyyaan namaa toluu wajjiniin juhdii gochuun, kara Rabbii deebi'uun, sanarratti jajjabaachuun karaa ittiin qajeelumminni argamurraayi. Maal jedha Rabbiin? ويهدي إليه من ينيب والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. ويهدي إليه من ينيب jedha Rabbiin. Ni qajeelcha kara isaatti. Eenyuun? Nama kara isaa deebi'e. Nama kara isaa deebi'e. Qajeelumina argachuudhaaf nuti kara isaa deebi'uu nu barbaachisa jechuudha. Calluma jennee Rabbi irraa garagallee. Karaa biraarra jiraachuu osoo hin taane karaa Rabbiitti garagallee, Rabbitti of kenninee, karaa isaatti deebinee yoo jenne Rabbi nu qajeelcha. Karaa qajeelumminni ittiin argamu keessaa karaa Rabbiitti garagaluun isa tokko jechuudha. Akkasuma Rabbiin maal jedhu? Walladiina jaahaduu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa jedha. Warra diin keenya dhaabuu keessatti jajjabaatanii jedhan, warra taabanii jedhan, wallaahi nuti isaan qajeelchina karaa keenyatti jedha. Warra jajjabaate jedha. Ilmii barachuu keessatti, ibaadaa hojjechuu keessatti, kulla bakka wama ibaadaa ta'e, wama mashruuca ta'e hunda keessatti warra jajjabaatanii jedhani nuti isaan qajeelchina. Qajeelumina Rabbii argachuudhaaf nuti jajjabaachuu nu barbaachisa. Amma Quraana haffazna jennaa miti, hifzii Quraanaa kana argachuudhaaf jajjabina nu barbaachisa jechuudha. Laa budda min aljiddi wal ijtihaad. Ilmii baranna jenna. Ilmii kana argachuudhaaf jajjabina nu barbaachisa. Rafnaan hin ta'u. Raahaa barbaannaan hin ta'u. Laa yudraku na'iimu binna'iim. Qananiin qananiidhaan hin argamu, mustahiili kun. Namni ilmii barbaadu raahaa barbaadeera. Har'a otoo hin taane guyyaa itti raahaan argamu wayitu jira. Laakiin har'a cimuu, jajjabaachuu isa kana nama barbaachisa jechuudha. Nyaatumti nyaatamaa jiru kuni huunnoo meeqaan booddee nyaatamaa jira? Mee ilaala. Qursiin nuti nyaannu, misaan nuti nyaannu kuni yeroo nyaannu kan mi'aahu kun huunnoo meeqaan booddeedha? Huunnoo meeqaan booddee dhufee jennaan nyaata tahee dhihaataa jira, nyaata tahee nutti mi'ahaa jira. Calluma jedhee nyaanni dhihaataa jiru hin jiru jechuudha, ta'aabiidhaan maletti. Mee ilaala. Nyaanni sun argamuun ta'aabiidhaan argamaa jira. Fakadhaalik ilmiin bareedaan kunis ta'aabiidhaan malee argamuu hin danda'u. Hifziin Qur'aanaa bareedaan kun kan akkasitti namatti mi'aahu kun, kan akka dammaatti namatti mi'aahu, kan akka aannaniitti gannama seenu kun ta'aabiidhaan malee abadan hin danda'amu. Ta'aabiidhaan malee hin danda'amu. Yoo nuti ta'aabne, yoo nuti cinqamne, Rabbiin irra nu kaa'a. Ofii jajjabaatanii Rabbi kajeelanii jedhan Oromoon akka jedhan. Ofii jajjabaataniitii Rabbiin kajeelanii. Eega ofii keenya hifzii Quraanaatti kanatti jajjabaanne, ofii keenya ilmiitti jajjabaanne, ofii keenya ibaadaatti jajjabaanne, Rabbiin irratti kajeelle jechuudha. Rabbiin immoo waadaa seenee jira kunoo. Walladiina jaahaduu fiinaa jedha. Warra diin keenya keessatti jajjabaatanii jedhan, lanahdiyannahum subulana, wallaahi nuti karoowwan keenyatti ni qajeelchinaa jedhee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waadaa seenee jira. Kanaafuu jajjabaachuun nurraa eegama jechuudha. Jajjabaachuun, cimuun, raahaa isa har'aa dhiisanii raahaa isa borii filachuun nurraa eegama jechuudha. Yoo hadda raahaa filanne raahaa isa boodaa sanatti nu jalaa dabarfate jechuudha. Man aasara raahaa faatathu raahaa jedhan. Namni hadda haara galfii filate, aboo jalli isin rafaa, haaran galfadhaa namni har'a jedhe, haara galfii isa boodaa sana dhaba jechuudha. Kanaafuu nahnu, nuti warri ilmii barannu, warri Quraana haffaznu, bareechine ciccimuu nu barbaachisa, jajjabaachuu nu barbaachisa. Namni tokkollee, namni raahaadhaan raahaatti dabarfate tokkollee hin jiru. Haara galfiidhaan haara galfiitti namni dabarfate hin jiru jechuudha. لا بد من أن نمر على جسر التعب بوسا چنقي وهي ردبر فتشرا حفين سنجر چنقمne gurjaatti bullee qaamaayis itti tacaabee jennaan ilmii kana arganna, xifzii quraanaa kana arganna jechuudha. Akkasuma waa hunda keessattuu idan karaa qajeelumminni ittiin argamu keessaa tokko niyyaa toluu wajjiniin hojiitti jajjabaachuudha jechuudha. Niyyaa toluu wajjiniin hojiitti jajjabaachuu. Akkasuma karaa qajeelumminni ittiin argamu keessaa quraana rabbii kanatti shaagalu. Quraana rabbii kanatti shaagalu. Quraanni kun rabbiin tola isaa keessaa ergamaa isaa irratti buuse ummata kana alayhi salaatu wassalaam. Maaliif jennaan karaa ittiin qajeelumminni argamu ree quraanichi kun. Karaa ittiin qajeelumminni argamu, karaa ittiin jallina irraa najaa bahuun argamu, karaa ittiin jannani rabbii argamu. فإما يأتينكم مني هدى jedheen rabbiin yoo anarraa isinitti dhufee jedhe qajeelumminni jedhe kitaabni rasuulli anarraa yoo isinitti dhufee jedhe faman tabi'a hudaaya namni rasuula kiyya hordofe kitaaba kiyya namni hordofe falaa yadillu walaa yashqa addunyaattis hin jallatu aakhiraattis hin hongaahu. Quraana hordofuun jiraannaan rasuula alayhi salaatu wassalaam hordofuun jiraannaan addunyaattis hin jallatu namni kana aakhiraattis hin hongaahu. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا namni immoo quraana kiyyarraa garagale maaltu isaa tahaadha? Jiruu rakkinaatu isaa tahaadha jedhe. Jiruu dhiphoo addunyaattis dhiphoo keessa jiraatu tumallee addunyaa guutuu qabaate ruuhi isaa rakkataadha. فإن له معيشة ضنكا الدنيا keessatti cinqii jiraatu qabrii keessattis cinqii guyyaa qiyaamaa hoo ونحشره يوم القيامة أعمال ربنا جانها باسو guyyaa qiyaamaa immoo jaamaa haala inni ta'een isa kaasna jaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Quraanni hidaayaa namaatiif dhufe quraana kanatti shaagaluu qabna jechuudha. Quraana kana kalaama rabbal caalamiin kabaja isaa beeknee rabbitu nuu laaffise malee quraanni darajaan isaa guddaa. ولقد يسرنا القرآن للذكر والله نتي لافسنير قرآن كان جليت ربي سبحانه وتعالى ككذينوهم مليس لا يسنتي دندين يمتيتو كلام رب العالمين كينياتيتو كلام ربي كان اعتناء تاني اتياني اتشاغلي قرؤودان معنى سابرودان حمم مبرمين اتججودان ربي اتخرجودان إن كن قرائتين قجيل مني أرقمو إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم يا ربين. قرآن كن هنتاني عالما في قرص ملين تاني عالما كان أي قرص يجر قرآن كن قرآن الدنيا قوتو كان أي قرص إنسي الجني دا قرص نمني اتين قرفما قروا إن لمن شاء منكم أن يستقيم جل nama fedheef jedhe isinirraa karaa irratti qad jechuu nama fedheefi nama hundaafi miti jechuun namni qajeelumina barbaadee jedhe فعليه بالقرآن تلاوة وتدبرا وتفهما وعملا قرأوا تأو معنى فهموا تأو اتوجتوا تأو namni qajeelumina barbaadee jedhe qur'aanicha kana qabachuutu isarraa eegama wanni qajeelumina ta'e achi keessa jira jechuudha. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ولمن كرائسي قجيلتو ذاتي نما قجيل القرآن يكون. وقال تعالى يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور يا إلمان ما لا dhugumatti isinitti dhufteetti gorsi rabbii keessan irraa taate jedha rabbiin. Waan qalbii namaa keessa jiru kanaaf dawaa kan ta'e shakkii qalbii namaa keessa jiru shakkii shirkii waan adda addaa qalbii namaa keessa jiruuf immoo Dawaa kan ta'e jedhe. Wahuda wa rahma, akkasuma qajeelumina rahmata kan ta'e mu'mintootaa fi yaa Rabbiin. Egaa Quraanni Quraana akkasiiti, Quraana qajeelumminni ittiin argamu, Quraana ittiin shifaa'iin argamuudha. Rabbiin tola isaa keessa, rahmata isaa keessa warra Qur'aanaan hidaayaa argatu Rabbiin nu haa taasisu. Akkasuma karaa ittiin qajeelumminni argamu keessaa ilmiin jechuudha. Ilmii barachuun, ilmii shari'aadhaa barachuun karaa ittiin qajeelumminni argamudha. Karaa ittiin qajeelumminni argamu keessaa tokko talabul ilmi sharciyyi, ilmii shari'aa kana barachuun. Inni kun karaa ittiin qajeelumminni argamudha. Maaliif jennaani, ilmii kanatuyyuu, ilmii shari'aa kana barachuutu gaafa niyyaa bareedaadhaan gaafa tahee jedhe, gaafa niyyaa bareedaadhaan gaafa ta'e, niyyaan in eegama waa hunda keessattuu jechuudha. Inni waa bareechus niyyacha, inni waa hammeessus niyyacha. Gaafa kun argamee jedhe, hidaayaa jechuudhumti isa kana jechuudha. Akka gariin ulamaa'ii fassaranitti, hidaayaadhuma jechuun al-ilmu bil-haqqi ma'a qasdihi jedhan. Hidaayaadhuma jechuun haqa baranii jechuudha, niyyaa bareedaa wajjiniin haqa baraniitti hojjechuu, isa kana hidaayaadhuma jechuun. Kanaafuu ilmiin barbaachisaadha. Nama ilmi shari'aadhaa baratu Rabbi nu haa taasisu. Barachuu isaas Rabbi nu keessa kaa'ee, karaa isaas Rabbiin irra nu kaa'ee, waa hunda keessattuu Rabbi nu haa gargaaru. Akkasuma karaa ittiin qajeelumminni argamu keessaa wasaxiyyaan, i'tidaalummaan, jiddu jireessa ta'uun jechuudha. Jiddu jireessummaan, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ummata kana ummata wasaxii taasise. Wakadhalika jacalnaakum ummatan wasaxan jedhe, litakuunuu shuhadaa ala annaas. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ummata caaltuu isin taasise jedhe. Ummata caaltuu, ummata hunda kan caaltu jechuudha. Wasaxan, khiyaaran, cuduulan Rabbiin isin taasise. Ummanni kun ummata caaltuudha. Akkasuma ahla sunnaa wal jamaa'aan akkuma ummanni kun caaltuu taate immoo, ahla sunnaa wal jamaa'aan xariiqa isaanii keessatti wasaxa jiru. Guluwwiis hin qabanu, taqsiiras hin qabanu. Tola Rabbiiti, Rabbiin karaa kanarra nu kaa'e. Wasaxa inneennu xarafa kanattis hin baane, xarafa kanattis hin baane, walakkaa jiru jechuudha. Ummata kana Rabbiin ummata wasat taasise. Ahla sunnaas akkasuma Rabbiin ummata kana keessa ammoo wasaxii Rabbiin taasise jedhe. Wasaxiyyummaan maal akka ta'e bal'inaan ilaaluu barbaachisaa. Alaa kulliin, karaan ittiin qajeelumminni argamu hedduudha. Karaan ittiin qajeelumminni argamu danuudha. Karaa kana keessaa wamuma dhagahan kanaan immoo fayyadamu. Wamuma dhagahaniin fayyadamu. Quraana dhagahan, hadiisa dhagahan, aayaa Quraanaa, hadiisa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallama dhagahan kanaan fayyadamuun karaa ittiin qajeelumminni argamudha jechuudha. Aayaa tokko haa taatu, hadiisa tokko lama haa taatu, isiidhuma dhagahan kanaan fayyadamu. Isii dhagahan kanaan fayyadamuun karaa ittiin qajeelumminni argamurraa jechuudha. Rabbiin maal jedhe? Walaw annahum fa'aluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum وأشد تثبيتا، وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. Waan gorfamaniin osoo hojjetanii jedha. Waan gorfamaniin, waan gorfaman sanaan osoo hojjetanii, aayaa tokkos haa ta'u, lamas haa ta'u, hadiisa tokkos haa ta'u, lamas haa ta'u, wooma gorfaman sanaan osoo hojjetanii silaa maal ta'a? Lakaana khayran jedha. Silaa caalaa tahaafim jedha. Lakaana khayran lahum, waan gorfamaniin sanaan hojjechuun isaaniif caalaa tahaa. Wa ashadda tasbiita, irra jabaata hagama raggaasisuuti illee jedhe. Caalummaas hin qaba, raggaasisuudhaafis, istiqaamaa namaa kennuudhaafis isiinuma dhagaan sanaan hojjechuu jedhe. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما. Yeroo sana immoo waan gorfaman sanaan yeroo jarri hojjetanii jedhani, isaaniif kennina of biraa galata guddaa tahe jedhe. ولهديناهم صراطا مستقيما، karaa qajeelaa ta'ettis immoo ni qajeelchina. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama waan nagaheen gorfame waa afur wahii lafa kaa'eef jechuudha. Tokkoffaa maal jedhe? لكان خيرا لهم jedhe. Khayriyyummaa, waan dhagahaniin hojjechuun akka khayrii ta'e tokko. Lammaffaa, وأشد تثبيتا jedhe, sabaanni jara argamuu jechuudha. Sabaanni jara argamuu, ragga'iinsi jara argamuu. Akkasuma immoo sadaffaa, وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما jedhe, galata guddaa Rabbiin ammas jaraa kennu, warra waan dhagaheen fayyadame Rabbi jararraa nu haa taasisu. Arfeessaa maal jedhe? ولهديناهم صراطا مستقيما jedhe, karaa qajeelaa ta'etti isaan qajeelchinaa. Karaa qajeelaa ta'e sanatti qajeelumina argachuu. Kun waa afur jechuudha. Kun waa afur nama waan dhagaheen gorfamee jedhee, waa afur kana Rabbiin lafa kaa'ee fi egaa Rabbiin tola isaa keessa, rahmata isaa keessa warra waan dhagaheen fayyadamu Rabbiin nu haa taasisu. Kun immoo ilmi itti haa je'amaa, haqa baranii, haqa jaallatanii, haqa filatanii, haqatti hojjechuu isa kana nama gaafata jechuudha. Namni hadda addunyaatti karaa qajeelaa kanatti namni qajeelee irratti sabaata argatee jedhe, borii siraaxii isa borii sana, isa qallaa, isa qara qabu sana, isa jallisaa jahannamaa san, isa irratti Rabbi sabaata kennaa fi Rabbiin tola isaa keessaa, rahmata isaa keessaa warra haddaa karaa kana irratti sabaata argatee siraaxii isa borii irratti illee nama sabatu, nama كمر البرق, akka calanqeen dhufee dabarfatu sanatti nama dabarfatu Rabbiin nu haa taasisu. Karaa qajeeluminaa, qajeeluminni kan ittiin argamu keessaa ammas tokko du'aa'ii kadhachuudha. Du'aa'ii kadhachuu, Rabbii keenya kadhachuu, akka Rabbiin siraaxal mustaqiimii kanatti nu qajeelchu, halkanirraa guyyaarra isa hunda jechuudha. Rabbii keenya kadhachuu heddummeessuu. Kanaafuu salaata shanan keessatti illee اهدنا الصراط المستقيم jechuu kadhannaa miti, Faatixaa qaraana jechuudha. Faatixaa keessa immoo du'aa'ii kanatu jira. Kun barbaachisaadha. Nuti humna keenyarraa baanee, giidoo keenyarraas, mala keenyarraas baanee, amrii Rabbitti hirkisnee Rabbii keenya kadhachuun barbaachisaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jedha? يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. Yaa gabroottan kiyya, hundi keessanuu jallaadha, naman qajeelche malee qajeelumina narra barbaadaa, isinin qajeelcha jedha. Qajeelumina narra barbaadaa, isinin qajeelcha. إذن Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka nuti qajeelumina isa kadhannu Rabbiin nutti himaa jira jechuudha. Qajeelumina narra barbaadaa, isinin qajeelchaa jedha. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam irra qajeelaa namaa kan ta'e qajeelumina Rabbii isaa kadhata. Yeroo salaata halkaniitiif ka'ee jedhe, salaata halkanii du'aa'ii bareedaa ta'een jalqabata. Maal jedha du'aa'ichi? اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Du'aa'ii kanaan jalqabata, akka riwaayaa Muslim keessa jiru. Yaa Rabbii Jibriil. Yaa Rabbii Miikaa'iil, yaa Rabbii Israafiil, malaayikota warra gurguddaadha kun. Yaa Rabbii jara kanaa jedha, yaa Khaaliqa samawwaniitii fi ardii, yaa inni waan namarraa fagaatu beekaa taate, waan nama bira jirullee yaa inni gooftaa beekaa taate, ati yedduu gabroota keetii ni murteessita waan jarri wal dhabanii keessatti, yaa gooftaa akkanaa jedhe tawassula seene. Ihdinii, yaa Rabbi na qajeelchi waan keessatti wal dhabameen keessatti iznii keetiin haqa keessatti wal dhabame, yaa Rabbi karaa haqicha sanaatti na qajeelchi jedhee waa meeqaan tawassula ta'ee ergamaan Rabbii kunoo hidaayaa kadhata jechuudha. Ati yaa Rabbi abbaa feeti qajeelchitaa karaa qajeelaa ta'etti jedhee haala kanaan ergamaan Rabbii du'aa'ii kadhata. Nullee du'aa'ii kadhachuun barbaachisaadha. Rabbiin tola isaa keessaa, rahmata isaa keessaa Rabbi nu haa qajeelchu. Yaa Rabbi nu qajeelchi. Yaa Rabbi nu qajeelchi. Yaa Rabbi nu qajeelchi. Yaa Rahmaanu yaa Rahiim. Yaa Rabbi karaa kee bareedaa ta'etti yaa Rabbi nu qajeelchi. Yaa Rabbi karaa kee bareedaa ta'e kanatti yaa Rabbi nu qajeelchi. Yaa Rahmaanu yaa Rahiim. Nama addunyaatti shari'aa bareedaa kanatti qajeele, aakhiraatti immoo yaa Rabbi siraaxii isa jahannamarra dhaabate san isarra yaa Rabbi kalamxil barq akkasitti nama dabarfatu yaa Rabbi nu taasis. يا رب العالمين، ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.